namni bilbila yeroo isiniif bilbile, bilbila isiniif bilbile san namni biraadhaa eeyyama keessan malee akka nama isiniif bilbile san jalaa kaasee nama isaniif dubbatuu hin dandeenye, akkasuma lakkoofsa nama sanillee arguu hin dandeenye, akkaataa bilbilli yeroo isiniif bilbilamutti qulfii godhachuu dandeessanidha isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyya waan kana akka nu baay'een argee itti fayyadamu viidiyoo kun laayik sheer gochuun nafaa turaan hordofaa. Hayyee daawwattoon kiyya bilbila isiniif bilbilamutti qulfii godhuudhaaf aappii tokko gabbifachuu isin barbaachisa. Aappii kana gabbifachuudhaaf as Google Chrome keessatti galtanii achi booda bakka sarchii kanatti tokkoof kiliikni gootu achi booda bakka sarchii kanarratti gola Oromiyaatti ni barreessitanii gola Oromiyaa. Achi booda gola Oromiyaa kajuu jalaarra sinii baasa irra tokkoof kiliikni gootu. Ammallee asirratti gola Oromiyaa kajuu maal tura tokkoof kiliikni gootu. Ammallee haala kanas teessi fudhaa asirra tokkoof kiliikni gootu. Ammallee haala kanas teessi fudhaa asirra tokkoof kiliikni bakka sarchii kanarratti qubee qaa laa faa barreessan achi booda sarchii fuulduraa kanas kiliikni gootu sarchii gootu. Ammallee haala kanas suuraa kanas teessi fudhaa suuraa kanarratti tura tokkoof kiliikni gootu. Ammallee abicha gabbifachuudhaaf sirra olutaa gadi yemtuu olutaa gadi yemtuu dhumaati. Achi booda dhumarratti qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii asitu qabu fadhaa kajuu jalatti daawuloor kajee turtii daawuloor tansuutaniiti aappii kana bilbila keessanirratti gabbufatanii. Hayyee daawwattoon kiyya aappii gabbufatanii gaara galtan aappiin kana haala kana sibiila namaa asirratti halluu kiliik gootu. Ammallee tana enabil gootaniiti ooni gootu. Ammallee halluu gootu. Ammallee haala kanaan paatirnii barbaada immoo piinii barbaada siniin jaa fakkeenyaaf piinii filattanii. Ammallee koodii itti godhatan jechuudha koodii afur haa ta'uuti lakkoofsa fakkeenyaaf jaha jaha shan shan ammallee jaha jaha shan shan. Ammallee deebi'ee konfirmii godhuudhaaf jaha jaha shan shan ammallee jaha jaha shan shan yeroo afur jechuudha haala kanaan raayitii isin agarsiisa jechuudha egaa haala kanaan raayitii isin agarsiise wanni kanallee kunuun haala kanaan oonii gootan jechuudha ama booda namni yeroo bilbila isiniif bilbilu lakkoofsi nama saniitiis hin mul'atu namni sammoo isin malee eeyyama keessan malee qulfii kan osoo hin banne nama isiniif bilbila san jalaa kaasee nama saniif dubbatuus hin danda'u lakkoofsi nama sanillee arguu hin danda'u.